Gariin maqaa gaarii ilmaan isaaf dhiisee ulfinaa fi jaalalaan yaadatamaa yookaan immoo yaadatamaatti jiraatan. Gariin immoo nama tahee dhalatee saree tahee du'aan. Warri amma nu fixaa jiru kana lamaan keessaa isa kam akka tahan ummanni ni beekan. Dhumarratti warri maxxansa karaa feesbuukii, dhaamsa karaa telefoonaa, masenjara, waatsaappii, iimoo, vaayibar, telegiraamaa fi qaamaanis gaddi kun gadda keenya mara gumaa obboleessa keenya Gaalii fi obbolaa Oromoo guyyaa guyyatti dhabaa jirru maraa bilisummaadhaan baafna jettan hunduu ulfaadhaan. Kana keessaa bahuuf warraaqsa finiinsaan dhaamsa kootiin. Lubbuun ilmaan Oromoo guyyaa guyyatti dhabaa jirru hunduu jannataan haa qananiitu jechaa obboleessi keenya Yaayyaa Bashiir galmee isaa kan dhimma obboleessa isaa irratti tora feesbuuka isaa irratti maxxanse kanaan goolabam. Gama sagaleetitti jijjiiree kan isiniif dubbise anabdii dhukkumeeti. Turtiin keessan nu wajjin haa ta'u jechaati. Injifannoon kan uummata Oromooti.